YouTuberis wajjin turuu qabdu ammarraa amma sa'aatii 12 akka biyya keessa jirutti jechuudha. Biyya Suudiitti 12, amma Qaxaaritti illee 12 na fakkaate, daqiiqaa 8 hanquudha sa'aatiin amma sagalee itti waraabaa jiru. Gaagammuu sagalee kana post godhee isin bira guutti yookaan sa'aatu 12 fu'i ta'uu danda'a jechuudha. Innaa maaltu ta'amee ammanumatti atuu dhihoo dhufte jechuun keessan namoonni tokko tokko yaada kiyyan beektan. Amma tokko illee taphachaa ture StreamYard keessatti, waan tokko tokko waan barnootaaf irraa isinii ta'us dabarsaa ture. Amma illee immoo amma ajaa'iba kaatee biyya galaarti ji'a 5 keessatti maal taate laata? Salaamaatu amma ajaa'iba, amma ajaa'iba. Fayyaan isii argamaadha, alhamdulillahi rabbil alamin. Maatiin isii nagaya, alhamdulillahi rabbil alamin. Walaakin wanni kaayyoo namaa daangeessa hin dhabamu, gufuu gufaati jira ganda duniyaa kanarra. Namoonni isinitti mee dhageettanii jirtan, micattitti mana kanatti walloleentu jira isinin jedhe. Kanaan dura namoota muraasa ganama lama sadii tokko timee jira. Akka mana kana keessa hojjedhu keessaa micattiin mana waggaa 10 hojjette mana kana keessa jirti. Isiin galuuf waan jetteef ana na fidanii, an dhufee jennaan immoo hanga ji'a tokko hojjennee baay'ee tokko gorsisiin naaf kennitu amilee dalagaa mana kanaatiif an qabu na cabsaa ture. Hammeenyi jararraa isiin natti haasofte naaf hin taane. Hammeenya kiyya dabarte jaratti haasofti, ka jaraa natti as fiddi, hojiillee narratti fe'uudhaan haarawa jette ba'aa hedduun irra geessaa turte. Ittuman dhiisee dalayduu kana hundaayyuu erga sanii ammallee mootuyyuu wantoota qara qaban garaagaraa walitti qaqqabdee, waan zazzaagee kana fa'aa walitti qaqqabdee, waan akkas rifeensaa kana fa'aa walitti qaqqabdee, qaxartee waan guduunfitee, feestaalaa addaa wayiitiin guduunfitee, okay, waan akkasii akkasii gootee ammallee bikka an taa'u san keettee jirti. Bikka an taa'u san an bakka sanii ka'uu eedee bakka san qararte. Kan hunda mootu an ofirraa ka'ee haasa'aan jiru sababa malee namitti hin agarsiise viidiyoodha. Kan hunda gootee feekina kan hunda na duuba jaratti argisiisaa turte, jaratti argisiisaa turte, jara argisiisaa turte. Jarri immoo hanga wanti hundi sirraa hee tikkeettii kiyya naa muranii dura isilleen asii adeemuuf horofaan isii gahee fi tikkeettiin isii harka galee asii miila kaafattu jechuudha. Saraatanyamaan tun miila kaafattu natti dubbachuu hin barbaanne. Maaliif ree, anaaf isii waliin dhiisnu isii waan hin taane gahaan fa'aa waa wal godhuu dandeenyaaf af sodaatan naf fakkaate. Kaleessa isiin bararte, amma mootuyyuu haadha Filippinii wayii fidatanii dhufanii, saraatanyaa Filippinii wayii fidatanii dhufanii, umma ajaa'ibmoo tikkeetti harkarra kaayanii isiniin jedha. Surprise na godhan. Maal inni jedhee waan itti deemu surprise maaltu maal ta'e? Hayi, kalaas kara biyya keetii gale. Maaliif gala? Hojiif dhufe. Aniyyuu anuu ilmoo gatee dhufe. Maatii kiyya kan jaalladhu irraa kaayyoof karoora bahee taphaaf hin dhufne. Biyya keessa deemee fageenya hamma nagahaa kaayyoo kiyya irraa angoo ji'a 5 6 bichaan taa'ee as keessattuu kan raatiba fudhee ji'a 2 3 bichaadha. Maaf kun ta'ama jennaan, bakka waan goonu hin qabnu nuti. Kun jariimaadha. Maali jariimaan? Nama ajjeese moo, nama tuqe moo, nama rukute moo? Inni tuqe namni tokko hin tuqne, kan namni na tuqe hin callise. Facaanaan jennaan, kalaas tikkeetni kan keessi muramee jira, wanni tokko wanni amma haasofnu hin jiru. Amma iraata yoo geessine meeshaa iraata guurii dhiqii gara kurfaa keetii deemi. Kunoo sarratanyittiin dhuftee hojii jiru isiin hin hojjetti, booda hin dabalanna, amma sarratanyaa biraan hin barbaachisu, siif immoo tikkeettii kan kee harka kenna. Hayyee, imbaasitti deebi'a. Jarri imbaasii immoo bilbila irraa hin kaasan, duruu hin kaasan jarri imbaasii jechuudha. Imbaasitti illee akka hin deebinetti jariimadha jedhame, tikkeettiin muramee jira. Nuti waan akkanaa nama kana hin astanaaggannu naan jedhan. Maal taatan akkanatti waan akkanaa diqimtii dalayda maal jettan? Diqimti maami immoo sihirii jedhan, sihirii dalayda akkana dalagaa turte. Kamaali ani mee mee koon immoo yoo na laalan miskiinummaa kee kan hojii nama kana dalaguun fakkaadha. Kan akka kiyyaa kanaan kun hin jedhama, a'uuzu billahi min shaytaan rajiim. Innaa akkamitti akkana ta'e? Maaliif maal na beektan? An kana dalaguu kiyya maal argitan? Kana rabbi sirraan jaalataa garuu jedhanii asin isin waan feetan naan jedhan. Har'a yoo biyya galee homaa miti, kaayyoo kiyya biyyaa beektu galman gahin malee, alhamdulillah, fayyaan qaba, ilmoo kiyya gala, rakkoo hin qabu. Garuu kana godhuudhaaf ragaa maal qabda jedheen. Akkamitti kana jette? Ati muslimaami lafaa kaateetiin waan tokko namarra keetti qixaaxi isaan beektu jennaan, ay, lafaa ka'eeti miti, baay'ee si jaalanna, anti naziifa, انت كل شيء، يعني طباخك حلو، كل شيء انت حلو، اخلاقك حلو، ولكن والله ما عملاتش والله ما عجبنا نجنة. Oh my God, maal balleessa sitti namana namitti ka wallolee yoo ta'e illee wanni isin isinirraa na himtuyyuu tokko lamaa miti. An obsa dhabee jennaan waa'ee keessan akka isin natti waan himtu waan hin barbaanneef ofirraa block godhe. Isinoo maal taatan amma? Maal maggale mee? Maal ragaa qabda hawaasi godhu hawaasiin jedhe waan kan kee maal beekaa waa jedhan? Nuti iyyaafuu haarawaa dhufe mana kanattu. Anaa taragagga'ee xiqqoon dalagadha jedhee gammachuu bakka aga tokko kun isinittuu dabalame waan tokko ta'aa yoo kun nadhuu baay'ee rifadhe. Kaza ani immoo yeroo rifadhu beektanii mimmaanis nan qabu. Yaallee akka tokko tokko hin gogatanii galaa. Amma waan wayii waan wayii wayii na fakkaatee ma dhaabbadheetu dhugalee natti fakkaate ilaalee kottaa inaan jette. Jaarsillee bira jira, isilleen haati isillee mana jirti. Maali viidiyoo tokko tokko natti agarsiiste ka isii micattiin na qarrastee itti argitee natti jala jajjara jallisaa turte jechuudha. Ni maal godhuu dandeessan kana? Anaa miti jettee tokko tokko irra teettee akkan karaa akkara tikkeetiin si kenname, akkan karaa akkarra immoo micattiin si bira hin jirtu. Muudiin dalagame kun hundi muudii micattiin irra dalagde. Anillee silaa deemuudha jettee akka mana kana hin teenyeef akkas na goote. Namni beeytanii hamaadha. Ilma namaa hunda amantanii garaatti hin kennatina. Mudannoon amma na mudate kun baay'ee tokko garuu ka duriitiin naaf adda. Ka duriitu jalqabe osoo hin xumuriin qixxeen yeroo waan dhabeef waan naaf hin mijanneef jidduudhaan addaan kute. Sanuu osoo hin xumuriin muka sanuu caaluun naa dabalame. Alhamdulillah alaa kulli haal, inshaallah. Inni amma sa'aatiin naa kenname tikkeettiin kun galgala sa'a 8tti. Sa'a 8tti gurta akka bahee deemuun hin danda'amu. Bakki deemullee hin jiru. Namni bira deemullee lashima. As biratti immoo dhorgadha, akka seera biyya kanaatitti illee ni barbaadaman natti fakkaate. Baay'ee tokko erga tikkeenni si kenname badee ani gara badii sun qabu bakka naaf hin dhufne iyyuu numaayyuu kan inni mee karan badee garam deema. Hamma ammaatti fakkeenyaaf hin rafne, baduus danda'a, garuu akkam badame inni na bachisiisa. Naannoon jiru baadiyyaadha, baay'ee kaardii bitachuuf hin danda'amu, kaardii bitachuuf hin argattu. Inna namoonni hin beekan onlaayinii hin jirani. Inna akkan ta'e isiniin jedha. Amma boru ganama inshaallah yoo karas deemu isiniif viidiyoo isinii waraabee gadi isinii lakkisa. Amantan isin amantan amanuu baattisummaa jechuu miti, an ajaa'ibti yatti galuuf hin deema. Du'aa keessa na bira dhaabadha. Namoonni maatii naaf hin ta'in maatii naa ta'a. Shabakaan Itoophiyaa sun hunda dalaguu gaafa inni naa hojjetee jedhee Itoophiyaa illee taa'ee mee hojjechuudhaaf ni yaada. Yoo inni hojjettu illee rabbi naan jedhe waan na fayyaa kiyya fayyaa qabaachuu kiyya bichaadha. Rabbii kiyya galanni haa ga'u, alhamdulillahi rabbil alamin. Hunduu keerima. Keeriin tokko tokko sharriidhaan haguuggamtee dhufti. Sharriin tokko tokko, wanni hamaan tokko tokko immootu keeriidhaan haguuggamee dhufaa si gammachiisaa, boodarra garuu hamaa ta'a. Hamaan tokkollee immoo yennaa sitti dhufu jalqaba kana wanti kun yookaan hamaa boodaaf yookaan kan hin geenye inni irra gahuu deemu jiraachuu mala, waan rabbiin kanaaf godheef hin beeku waan ta'eef wanni kun hamaa itti gadduu irra karaa biyya koo qajeeluu akkam kanaa salphatu. ስለዚህ akkasii jabaadhaa, itti fufaa isin jaa, hojii keessan gaggaarii ammallee tokkummaa keessan jabeessaa. Biyya keenya nagaya nu haa godhuu, yaada baataniif rabbi isin haa guutuu. Nalleef yoo dhuguma rabbitti waa balleesse, rabbiin badii kee xiqqoo guddoo dhokattu mul'attu hunda naaf haa dhiisu. Yoon immoo namaan namni narra kaa'e ta'e illee inshaallah hojii isaa nama sanii rabbiin isaanumaa yaa kennu. Anaaf kana jechuun homaa waan addaatii miti. Baduraas baay'ee mudannoo baay'ee maqabaa, garuu kun xiqqoosi wanti inni dhagame takkittiin namni waa meeqa obsee gaafa biyyaa deemu san kaayyoo isaatiif deemaadha, garuu wanti osoo hin beekne, osoo yaadan, osoo hamilee gaarii tokkoon amma isaa kanatti allee fi StreamYard qaxaroo qaba jechuu seenuudhaaf piroogiraama qabadheen jira. Innaa kanatu jiddumaan na mudate, waan jedhamu biraa kanaa ol hin qabu. Yennaa riikardii kana jalqaba irraa hanga xumuraa isiniif waraabu akka imimmaan koo yaa'etti isinii waraabe. Inni dhugarbii osoo nama ta'e immoo mana caalaa na dhagahama kiyya waan ta'eef xiqqoo immoo obsanaaf kennee jira. Innaa akkas hiriyoota koo, isin jaalladha, isin kabajaa, jabaadha. Inshaallah waan yaaddan hunda rabbi isin haa guutu, bakka yaaddaniin isin haa gayu isiniin jecha. Hamtuu isinirraa qabu, waan isin hin taane, waan jireenya keessan kaayyoo muraada keessan hin taane rabbi isinirraa haa qabu. Mee boru ganama yoo osoo gadi hin baane natti kennan ta'e live seenee isin garsiisa yookaan waraabee viidiyoo isinii post godha. Yoo natti tole, yeroo waliin deemnu illee viidiyoo waraabuun natti tole, viidiyoo isinii waraabillee yookaan yoo biyya gahe illee isinii rakkisuu danda'a. Yookaan immoo tuyyuu boolee keessan argama beektanii WiFiin argama, achitti isinii waraabuu danda'a. Kalaas maasalaama isiniin jechuu barbaade gamanumaan. Wanti hunduu khayrimaaf. ሁሉም ነገር ለበጎ ነው jedhe warri keenya sunillee. Hiriyoottan kee isin jaalladha, isin kabaja turte. Amma ammaa wal hojii gooniif baay'ee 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 tokko isin kabaja. Waan isin balleessu jiraate dhiifama naa godha. Ammallee maatii naa ta'uun dhiisinaa, subscribe naaf godhuun dhiisinaa, viidiyoo kiyyas naaf taphachiisuu hin dhiisinaa. Ammallee wal malee waa hin qabnu. Gaafa galallee inshaallah yaada keessaniif isinirraa badanatti hin fakkaatu. Angaafa biyyaas dhufullee yaada Biyya warra biyyaatiif bo'aa ture. Amma sennaa asii achi galu yaada keessaniif bo'uun kiyya nafni odooyyuu wal barachuu baatanii erga gargar bahuun hin oolle illee natti afaan jiru. Wal barnooti keenya mootu online waan ta'eef, inshaallah Itoophiyaallee gaafa Rabbiin nagaa buusee fiitinee shabakaan isii WiFiin isii sirraa'ee jedhe, inshaallah wal argaan kenna. Bakka kamittuu akkan oolle abdiin qaba. Yaadni keessan galma isinii haa ga'u isiniin jecha, tokko tokko keessanii adda osoo isin hin baasne, hunda keessan Rabbii bakka ofii jaallatu isin haa kaawwatu isiniin jaa, obboleewwan kiyya.